hiriyyaan ani qabadhu, hiriyyaan na bira jirtu, hiriyyaan amala ishee beeku, hiriyyaan maatii ishee seeraan ishee beeku si galee maatii koo fakkan anaa fakkan nama akkamii naa yaaduu dandeessudha jedhee ilaalee nama na bira jirtuun fuudha malee anyways dhiisee jira abigoonaa fuudhu Nagaa buuseen ammoo maal jenna gaama dubbiin garamitti deemaa jirti wabii hin reebame wabii hin reebame wabiin hin reebame viidiyoo sagalgala laaltanittu an akkuma engadda isaa mararame naan oolle kaa jechuudha kunuunas laal mucaa kana fakkaatu reebame obboleessa ayyuu reebe jedhani nama lama ta'anii reebani viidiyoo isaa laaltanittu. Mee akkam haa ta'u, mee akkam haa ta'u gara kamitti adeemu, gara kamitti deemu nama gaddisiisu amma wantichi wanti ta'aa jiru kun baay'ee rakkisaa ta'aa jira jechuudha. Mee isin akka keessanitti maal jettu bifuma wal fakkaataadhaan immoo soolanillee aaree baqqa sooratti hin barbaadu kana booda ishee hin barbaadu jedhee wantichi hojiin isaanii lamaan wal fakkaataa ture haala wal fakkaataadhaan jalqabame. Soolillee abbaa engadda doorsisaa ture abiigoo sana jechuudha luqqaatitti biyya na dhufaanii biyyaan ba'eseete lubbuu namaa baaseen ba'eseete jechaa ture nagaan sinii faa tokkoof jamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii naguma miti oduu bunaa sinii fidee dhufe ganama kanaan oduu wayii odeessinaa maal odeessinaree maal goonaree odeessinu taanaan koo rakkoo ta'a kanaafu odeessuu qabna jechuudha. Egaa waan akkasii sinaa oolchuun siniin jedha dubartii dubbii dubartiin qabsiisteedhan gadiin galuu jedhan lubbuu namaa baasaa jedhan beekamaa dubbii dubartiin qabsiiste dubbii dubartiin jalqabsiiste lubbuu namaa baasa gara lubbuutti deemaa jedhan kunoo laalaa akka wabii amma qixxaab godhanii dabadabanii maal godhanii mucaa ganaa wantinii ka'ayyuuti ganaa raajii ka'ayyuuti eksireeyiidhaan ajajameeraa fi. Ilaalameera miila reebaniiru mataa reebaniiru baay'ee dabadabaniiru eksireeyii ganaa ka'a egaa waan isa haa fayyisu ka'a du'aa godhaa fi jedheera mucichi faana jiru habiibi rabbi si haa fayyisu waan isa haa fayyisu nama gaddisiisa wabii reebuu maaliif barbaachise as keessatti wabii maaliif reebamuu qabe maaliif akka reebamu ta'e gaafa mana isaanii. Kireeffata mucaan faana deemee culul jechaa ture mana isa kana siitaa mana isa kana kun keessummaa kun kutaa maal jedhee manallee faana deemee culul jedhee bakka ijuma keessatti ilaalu manallee ilaalaafii ture ammoo maaliif reebuun barbaachise maaliif reebame mucaan ishi erga jaallate namni jaallate reebamuu qaba duraan jaallate dhiistee immoo sheenoo jijjiirtee. Itti qabatte inni immoo jaalala of keessaa qaba garuu biraa immoo nafne humaa immoo hin goone faanuma dhiiseera bakka milkaa'eedhee faana adeemaa jira moo sanni dheengadda aaree viidiyoo hojjeteef kan inni reebame haa ta'u erga viidiyoo hojjetee ka'eeyyuu viidiyoo saxxaan immoo keessa jira bara isa manni kireeffamuuf iyyuu faana deemee mana ilaalaafii ture jechuudha kanaafi amma rakkoo kan qabu ayyuudha malee maal godhe mucaa. Ayyuu sanatu rakkina uumee balaa baatee deema jinnii seexana baatee deema malee maal godheen balleessaa qaba meeshaatti murteessaa balleessaa hin qabu moo waan jaallate balleessaa qaba utuu wayitii dura jaallatee jiran dura jaallate ergi waan kun hin jalqabamne ergi sa'idoon hin dhufne ergi piraankiin kun hin jalqabamne jaallatee jira jaalalli immoo. Utuma wayitii jaalalli immoo sitti caala gaafa dubartiin yookaan nama ati jaallatte sun nama biraa faana ta'uu argitu xiqqii keessa si gasha namatti caalaa jechuudha akkuma ta'eettuunnu immoo sa'idoo faana siriyaa waan ta'ani ijoollee biyya tokko naannoo tokko ganda tokko waan ta'aniifis humaan goone hin dhiise bakka hin dhiise jechuudha garuu aaruu immoo hin dhiisu dhiira waan ta'eef jechuudha. Kana hunda keessatti immoo maaliif reebameen jedhan reebamuu maaltu barbaachise irreeshi faana jira faana deema faana hirmaataa jira gidduu dhabeeyyuu haa jettuyyuu malee humaa waan godhe immoo hin qabu sa'idoon hiriyaa waan ta'eefi sa'idoonis jaallatee miti sa'idoos dubbidaatu irratti dhufe silaa
قرماتا في وانتا رفيتو سرت اوغاتيت متن فامي حافي اكدو فرابوسو سين نبي تشورا سيدونيس باتي دي ماركا تركينا مجان كون مو مال فري بمدو مو سين جرا ها اي جول لكينيا نا وانتي بيفو مو والفكاتا ان يو سوري في ابي غونيسي اكو مكانا فكاتا دوبي سانجل كباني mucani shejalla tu asinjirati male sol asinjirati male kan shejalla ta tur ka wajini na za turani soli garummo kan ittimal je cha jurummo abigo engedda kana biyena ufani annama ajje se himbani wanjurummo kara youtube na egayu je etre to sa egnu galgala mo life ratin arar sina wanduma sirresa na yero jadani ani shem barbadu ani riyana ni kabadu riyana birajirtu riyana mala shebeku riyana mati she sera ni shebeku sigale mati ko fakkan ana fakkan nama kamina yadu dande su da jede ilale nama na birajirtun poda male anyways disejra abigona fu wali mon fudan dage fad wali mon fudan argita yon wali mon fudan zimena lali سولن سوف دواجت زميلال نا انويس ديكلاني نا قوتي امنا اين اين انت نرغستن نرغي نرغي نا نرغي شيخ مبرباد نرغي نولا لا انما اوفي كو بيكو نما نبرا جرتو نما وجي تاسي كان نفوت عملي مبربادو جده بقا هنا ريجتو دوبي تطوك تاني دوبي الچي تاني تيكي كي سغشي تاني جو jenis an sinsin barbadu sinsin jalatu mina min jette turte kuno ammo sinsin jalatu sinsin barbadu e dechu asolis me du bingu no ma video njal qaba me kula manu wal fakata anyways dumnisa malta maltu ta atten yaddu ka worra kanalle uma wani riski qabun fakatu kani wabifa garu ba e riski qabata ega mucan kun yorore bamu inisi mati qabachu danda obola qabachu danda fira qabachu danda kanafi namni tokko nama tokko rebe yokas mi demo achu ma hinefu halon bahanjira gatin ba faddanjira okan serjira gararakottu wal adem sisani chu gararakottu wal adem sisani mbeku garga ni akanati ayu obolo tashi tireba me saidono maljet saidono maljet ino akamitti tifufsi sawan kan mucan kurreba meke ayun si safana tifufti mo ndum tu hina akam ta aitan yadusi na anyway si drama sa baye barida umarate chula drama sa baye barida da kamera qabate fana figa ture mucan kamera warabu gafa sa figani garu dirawa du boyu hatu male allali na man arsu taten zuri taten kala na ma arsa ya ni wai wanda ci drama mada e pranki da hoji da moti hoji da si garu na mitin dukana kesa kamera kabatte rojollen su figa fun fana figa warabde miskin kanab banke san hinaina si yadda ina si ayu sana si abarina drama mada hoji to je ta mai hoji dagaru taticimo nama arsa drama yuwa to male kanafi oto drama mitite e kamera dabate namni namarebu wabini asdabatu na wara binafane figis almuna reban hinjeram to drama mitite kanaf drama jabadda singaru jabadda sirritti qalbi facca dimo